duraan dursaa dhaabbanni keenya waggaa 27 guutee jira. Waggaan 27 kun akka laga Abbayyaatti yookaan akka laga Awaashitti fudhadha. Hoo tokko bishaaniin guutaa, hoo tokko gadi bu'aa, garuu immoo deemuun isaan oola. Bakka tokkoo ka'aa, tan bakka tokkoo ka'e san duwwaa hedduun ta'een hundumtuu bitaan mirgaatti dabalamaatti bishaan sun hin deemu. Hin dhaabbatu. Tan dura calqabeessatti akkaaf ilaaluudhaaf hin dandeessu. Bishaan haaraan immoo eessaatti makamettee bifaan addaan baasuu hin dandeessu. Bishaanichi hin deemu. Dhaabbanni Dimokiraataa Uummata Oromoo akkasii. Dhalatee jira. Hin deema. Hoo tokko tokko bishaan gadi bu'a. Hoo tokko tokko rakkoon hin qaba. Hoo tokko tokko sirriitti deema. Garuu mootti makama hin deema. Dhalootatu wal jijjiiratee jira. Dhalootatu wal jijjiiraa jira. Warri qaleessa gaafataa turan dhibbantaan 80 liidarshippii har'aati. First generation maybe nama 5, second maybe nama 100, third maybe nama 200. The rest akkuma keessan barataa yuunivarsiitii tan ture amma tan biyya gaggeessaa jiru. So dhaloota akkanatti deemu kana keessatti ayyaana kana hoo kabajnu ga'een keenya maal ta'a? Nus Samu'eel itti dabalamnee jirra. Borummoo bakka tokkotti gaggeessadha. Borummoo bakka tokkotti misooma kana keessatti warra hojjetu. Amma tanas ga'ee kana fuudhee bakka tokko warra ga'u. Abbaa tokko irratti hunda gattu miti. Kana duwwaatu fudhata. Kana duwwaatu asiin gaatan jettu miti. So dhaabicha Dimokiraataa, dhaabicha itti fufiinsa qabu, dhaabicha guddaa, dhaabicha gara fuulduraa deemtan godhu isa. Hin dhaabbatu. Numa deema. Bu'aa qabeessa ta'eetu immoo deema. Akka duratti ibsame haaromsi tan barbaachiseef maaliif? Haaromsa jechuun marii guyyaa tokkooti miti. Qorannaa yeroo tokko walitti qabamtee teessee qorattee ceephoo isaa miti. Inni karaa banuudhaaf, walii galuudhaaf. Maybe guyyaa tokko yookaan guyyaa lama teessee walitti dubbattee karaa banti. Haaromsa guyyaa hundaa haaromudha. Hojii keessatti guyyaa hundaa maal akka hojjettu, maal akka bu'aa buustu, akkamitti eessaa akka geessu yaaddee deemuu jechuudha. Guyyaa hunda. Kanaaf waggaa 15 darban haaromaatii dhufnee jirra. Amma immoo gadi bu'u. Gadi bu'uun immoo uummanni gadi bu'aa jirtanii jedha. Uummanni kun gadi bu'aa jirtan tan jedhe bakka biraatiif fideetii miti. Anaaf bu'aa dhaaba kanaati. Uummata guyyaa tokko waaqni rakkoo kanarraa fuudhaa jedhee taa'ee duun ta'e uummata actively rakkoon kun hiikamuu danda'u qabee qabsaa'uu danda'u uumuu dandeenya jira. Addunyaa irratti rakkoo guddaan kana uummata akkanaa uumuu danda'udha. Hawaasa akkanaa uumuu danda'udha. Biyya keenya keessatti kun uumamee jira. Tan lammataa garuu wanni uumamnee jira. Rakkoon jiraa duwwaa hedduun ta'e akka biyya rakkoo kana hiikuudhaaf immoo harka diriirfachuu qaba. Kun immoo uumamni responsible ta'u itti gaafatamummaa fudhachuu. Biyyi tan gaggeessitootaati miti. Biyyi tan uummataati. Gaggeessitoonni hin jijjiiramu. Uummanni hin jijjiiramu achuma jiraata. Kanaaf biyya koo kana anatu jijjiiree dheettamanii itti gaafatamummaa fudhachuun immoo ganama naaf. Hinaaf. Gaafataa ta'uu qabsaa'u kuninaa guutamuu qaba jechuun kuni mataa isaatiin achiimantii olaanaadha. Injifannoo guddaadha. Dhaabbanni kun injifannoo argate keessa. Itti dabalamee garuu okay kanatu irrate tan irrate kan ammoo
guutuudhaaf anis kan hojjechuun qaba jechuun immoo wannan hafu jechuudha. Wannan hafu. Rakkoon keenya baay'een isaa tan irratti wal qabamee jiru bakka kana. Ana akka Oromootti ta'uu yaadu kanarraa tan ka'e gaman laalu. Hundi keenya abduu keenya laalletti makaraa agarra. Mataa kee akkana godhattee hojjetu gufuu hunda sidha. Akkas jettee olaalte garuu gufuun hedduu sin dhaif fagoo deemte. Hundumtu lafa laalaa gufuun hin dhaa. Gufuu isa dha'isan yaa buqqisuma adii seetu jedhee achitti ol falmu yeroon isa dha. Ol jedhee boru guyyaan hin jira jedhee boru injifannoo fida jedhee sadarkaa sanitti deemuun hin jiru. Waan hin jirreef xaxamee dhaabata. Oromo Economic Empowerment jedhamee amma tan calqabame kun anaaf rakkoo dinagdee hiikuu duwwaa hedduun ta'e rakkoo siyaasatis. Lamaan kun addaan bahee ilaalama. Addaan bahee ilaalama. Maal jechuudha? Mootummaan naannoo Oromiyaa murteessee hojjechuudhaaf tan calqabe kun uummanni kun potenshaala qabu akka beeku. Humna qabu akka beeku. Maal akka qabu akka beeku. Tan jiru lakkaa waliin ta'e ofii lakkoofsisuu akka danda'u akka hubatu godhu. Galma tokko keessa ta'e within half a day guyyaa walakkaa keessatti 1.2 billion baasuu tan danda'u ta'uusaa akka beeku. Guyyaa walakkaa keessatti. Nu hin qabnu, nu hiyyeessa, nu akkasii, nu maal taane, asiin fooqii lakkaa'u, akkas godhu. Kana keessatti rakkachaa jiraatti rakkoo keessatti hafte. Addunyaan ta'ee seemu hin jiru. Kana keessa teessee lakkaa'u oolte siyaasni ati hiiktu hin jiru. So lamaan kun walitti hidhameet carraan jiru bal'aa ta'uusaa hunduu akka hubatu. Carraa kana keessatti immoo karaa qulqulluu ta'ee fi faayidaa uummataa hiikuu danda'uun aktiivili hirmaachuu akka danda'u uumuudha. Kana hubatu namni hundumtuu iji isaa hin banamaa jechuudha. Ijoo baname immoo maallaqni sammuu namaa keessa jira. Dubaay duratti Abiy jedhu ergaa sadarkaa kana ga'e Oromiyaan waan hundaa qabdu kun why not? Itoophiyaan waan hundaa qabdu kun why not? Maaliif? So rakkoon sammuu sanii hiikuu jechuudha. Sammuu sanii hiikuudhaaf immoo karaa kanaan fayyadamuun dirqama. Kuni rakkoo siyaasatis hiika, rakkoo diinagdeetis hiika, waa hundaa hiika. Qaama haaromsaati. Qaama haaromsaati. Haaromaati hojjenna, hojjechaati haaromna. Qaama haaromsaati. So bu'aa agarsiisa, bu'aa kanaan deemnaa jechuudha. Amalli dhaaba keenyaatis bakka tokko taa'u miti. Bakka tokko taa'u miti. Waan tokko rakkoon isaa nammaata akka duratti waan tokko hin cima nama waan ta'eef. Namoota walitti qabame waan ta'eef. Attituudiin keenya, sammuun keenya, ilaalchi keenya addunyaa haaraa wajjin ol simuu wajjin carraaqii guddaa kan barbaadu waan ta'eef. Carraaqii kana keessatti immoo akka barbaannetti deemuu irratti rakkinni liidarshiipiitis waan qunnamudha. Liidarshiipiinis as keessaa waan ba'eef. Uumamni uummata kanaa liidarshiipiis waan qabuuf akka galaana deemu sanii as keessaa tan ba'e waan ta'eef akka barbaadametti deemuu dhiisuun hin danda'amu. But amma gadi fageenyaan haaromfamnaa hojjennu maaltu nu hir'atee jennee gadi qabnee ilaalletti wanna nu hir'ate san guutaa deemna jechuudha. Isin immoo warri carraa dubbisuu, katabuu, qorachuu qabdan immoo kanarratti hundeeffamtanii naannoon keenya, uummanni keenya, mootummaan naannoo keenya maal hojjetaa, maal hojjechuu qabaa, akkamitti deemee gaariidha jettanii kanarratti hundooftanii qorachuu, hojjechuu, baasuu, yaada fiduu.